abotota bontutu baga jiraatan isini janna arra qoppii addaa qobanneeti isini dhufnee jirra. Akkuma amma duraa hubeeytan qophiilee dabarsina keessatti waa'ee siyaasaa oromoorraa waa hedduu isiniif haasawuu keenya ni yaadatama. Arra sanirra bareechine gaafiilee bal'ina irra haasawuudhaaf piroofeesar Mohaa Kumaa nu wajji argama. Hammaduma sagantaa keenyaatti nu wajji tura. Bakka nagaan dhufte piroofeesar. Bakka nagaan dhufte. Egaa amma duraas hawaasni si beeka. Gaaffii deebisaa keenya keessatti waa'ee hedduu haasofnee jiraachuun keenya ni beekamaa jechuudha. Dhugaa. Akkasumatti arraas gaaffiileen babbareedduu ta'an qabannee dhufnee jirra. Maqaan Itoophiyaa jedhamu kanaa fi alaabaa isii irratti waa jettu maal qabda? Maqa yeroo jaan maqaan san hawaasa sanii hojii deemuu dhaqabu. Hawaasa sanii hojii akka xiyya yoonii fi biyya tana tokkummaa isiitii irratti hawlii galu yoo taate balisii wahuma lama. Takka hawaasni hundinuu biyya mataa isaa qabaachuu namoo akka afaan isaa akka hawaasummaa isaa. Kanatti biyya mataa isaa qabaachuu takka tana ilmi namaa dhugaa tokkummaan ni jirti. Tokkummaa biyya takkaatii miti. Tokkummaan qaaraa Afrikaa guutuun gartee tokkummaa qabaachuun waan danda'amaadha. Tokkummaan addunyaa kana guutuutilleen addunyaan tun guutuun akka biyya takkaatti jiraachuun ni danda'ama kun beekama. Garuu yeroo biyya takkaaf yeroo maqaan moggaafamu maqaan hawaasni hundinuu biyyatiyya jedhuun kan maqaa biyyatiyyaati jedhuun jiraachuudha qaba. Maqaan namni hundi akkasi jaallatu. Akkasi jiraatu jiraachuudha qaba. Fakkeenyaaf akkam. Arabni. Biyya Gibxii tana jechuudha. Arabni Masir jedhan. Afaan Ingiliziitti Ejipti jedhamti. Ejipti. Afaan Arabiitti Masir. Akkasuma akkasiin. Masir ni jedhamti Gibxi ni jedhamti. Maaliif yeroo Masir jedhan magarsiisummaa isiitti garsiisa. Masir jechuudha. Maqaa dur zamana gartee nabi Ibrahim kan hunda maqaan kun itti deebi'a jechuudha. Malaammaltummaa qabu jechuudha. Itoophiyaa guyyaan bara malaammaltummaa qaba. Biittituun biyya Habashaa jechuudhaan beekamti. Amma yeroo sahabaan rasuulaa ta'a dura. Biyya Habashaa deemaa jeen. Seenaan tun waan seenaa bara kumaa fi dhibba shan jechuu ni dandeessa jechuudha. Maaliif amma kumaa fi dhibba afurii 42 keessa jirra. Ichi dura bara 10 jira. Kanaafuu seenaa bara kumaa fi dhibba afurii fi 50 duraati jechuudha. Akkasumas akkasiin. Kanaafuu maqummaan Itoophiyaa jiru kun takka maqaa malaammaltummaati takka jiru. Bakka tana malaammaltummaa jira. Lammada maqaan Itoophiyaa jiru kunuu sirriidhaa miti. Maaliif jettee yoo kana gaafattu taate. Maaliif jettee kana gaafattu yoo taate. Innummaanuu jalqabuuhu ii jechuun tun yaa iidha. Iin tun inami. Afaan Ingiliziitti. Qubeen ii tun inamiidha jaaniin. Kanaafuu Minilikis. Biyya tanaaf nama qabsaa'e Iliyaasuun ni qabsaa'e Hayila Sillaaseen ni qabsaa'e Mangistuu Hayila Maariyaam ni qabsaa'e Mallas Zeenaayi ni qabsaa'e Hayila Maariyaam ni qabsaa'e amma yeroo sanatti Abiyyiirra jirre jechuudha. Maariisi yaa'uma yaa'i sababa wayii godhatanii. Yaa uumaa hanga ammaan tanaa hayaa'ii hambisu tokko hin jiru. Abiyyoo fudhatte ma
biya isa bira kuteti biyota yai kabdundao wakasisa jechurati amane ture jechujalka bogu mila kau mila kau sahe irati yai hunda amma bitisun bitinu tijirutun yai la kabdi manjeti doktor abi hidufe wal nuatasisu jechurati tu kaise jirechu malim akada ini motuma bulcinsa yoro dura kudatu nama wakasisu udati. Manggis tuh ada mana ya, mivi abi ini barang mah adami. Manggis tuh ada mana ya, abi ini adami. Manggis tuh ada mana yang tegraya mau dulu ture. Abi ini lo ada tegraya mau dulu, amma Bismillah je eu. Lupa Bismillah je. Amma Bismillah je. Nanti beli semua nanti ya barang kuda shan nur aku udah tien nih. Barang kuda shan kan kan? Abi ini tegraya mau dulu, tegraya si biar mau topi aja tentara api. Ertur mati dulan tanahku. Makum mangku nu hintane ilmon teba ilmoni kabde mon kabde ilmon te yoni fi nanneste dettebe makar gette matasi jabate woni atigo to ma yi mali makum hana tun tay ni tebe makai rajiji kanafu nu tibiye ta nagara gal tun demnu magan etiopia ku yo ave rakomal tu jir nu tsan ma nu tumanni awasni nu te awasni akumuduri woji jiranna etiopia ta nazilama makam kun fudani ibidda taate garte bishani darbantaate fudete bishani darbe sigarte hama bishani darbe haadam tuhu man Ethiopia itu makamale wambiro man Ethiopia itu wai sida miliksani mi bar Ethiopia de itu tanafu Ethiopia it yo ya yai megas tu askei sigir ala sata tu khaisa yero unde ya moni singa. Tanahku makan Ethiopia juga cerbe ada kuha, makan Ethiopia cerbe ada kuha, cuma binti cerbe ada itu ya cura, miti. Makam karena calu, minilik aku jangan dura, takam motuman Ethiopia, bulcin setor bu motuman Ethiopia, galakate arra galakate, minilik, kafide abiji ha Ethiopia gerci, anggar mesin. Galte izi mayir jirti Ethiopia jechun tun mam injir amma bod in manjir bara ko dashanan kana ko fa fursa woni san gaban bara ko dashanan kana kai zatu yo ifsi rezu de daban ittiyanne sir rezu nare rakko jira man yo mo akuma sir rezu an ta rakko gabdeni rakko gam bas hamme shi sir rawo fe na male sir rawo makan Ethiopia je ugunu fu dame cerbe ase no anaka ta jabe ka bereda Kenya fu da ka Kenya biiti tun biti tun yomi kha cerbe sente biti badala silama kan cerbe senu kabu biti cerbe sente mal bulchan erbasan itti ana da tur bulchan erbasan itti ana da tur itti ana san kai sette sirri da demu turere mali binni umma min si satu itti ana da kai ogu bulchan e biti cerbe sente re nama to koyecha biti takabutun cerbe sente maka to maka Ethiopia jauh je cavi, biiti tak kecil besen. Woi mana maka minilik lama panjani. Ini maka ni sah minilik ini. Mana minilik lama pas? Tanahku minilik lama pas. Ama karena itu mana tu? Ini minilik lama pas. Ada selasa minilik sedap pas. Abi ini minilik afra pas ya tu. Afri rend nama ragu tam tera bahar ya. Kabar kita baru gusam tere. Akan semua kesini. Tanahku makam pintan mbak neto ko cerbe hasen didani biti cerbe hasen tu filman ni khaisani makam kun cerbe senu taka biti tun cerbe senu lameni rata ka filachun teisani tanafu maka kana ittiyadani an akana mato kotti biyata ka maka mogasun sirina timfakatu garu wali galle maka jalala maka hawasun mada maka tokum mada ayote hedu kam namo kam tanabu maqam kun arboda annabiratti cerbe senejir bidani biti cerbe hasentu ndun wale yalla khale kuma na facebook adatu agaretti bi tanaj jiba warfa kadu qurban to kamal je imiye Ethiopia digamte jirti mali wan ma maqan Ethiopia juhun aka digamu isin infedini bi imiye Ethiopia nu cerbe sentire umwan bekama wan bekama filmani kaisani tokorra lameni ra tokko filmani kaisani
Inni jiya Itoophiyaa cerbe seenu taaka. Makummaan Itoophiyaa juhun cerbe seenu laneen irraa takkum. Maalimma tamaqaa isinii fixeen akka fayya. Irraa jiru tana walii gara. Ta alaabaa tu hafe gaafii lama na gaafatte asitti. Alaabaa Minilik. Arungaadee bichaa qayi. Akkasuma akkasiin. Arungaadee bichaa qayi maskaa. Ziyaad barree mataa isa kan jechuu turan dur. Akkasuma akkasiin. Kanaafuu alaabaan keeloodha. Akka namoo kalaami. Keeloo. Akka namoo kalaami. Mallas Zeenaa inni dhufe. Walqixxummaa sabaa fi sablammootaa jedhee urjii takka irra kaa'ee hanga nu maamaarii diide. Hanga ammaan tanaa kanuma miliksanii biyya isaanii irra isaa leellisan haa fudhataniihu. Maqaa Itoophiyaa jiru kanaas amaarii haa fudhatu. Yoo hadoodeef maqaa Itoophiyaa jiru kana Gondariif haa godhatanii. Alaabaa tanaas Gondariif haa godhatanii. Walaa alaabaa isaanii, walaa maqaa isaanii waliin nurraa fudhatanii nuti nagee argachuudha wanni feenu. Anamma akka jettee yoo na gaafatte inumaa yeroon alaabaa tolchu bakkuma magariisaa tanaan buloo godhe jechuudha. Keelloo waaqaa godhe jechuudha buloo. Tamaam amma namoota gargar Awurooppaa haa taatu biyya sana keessaa haa taatu yeroo ngarsiisu waan bilbilaan feesbuukaan takkaawwii moofi waatsaappii waan ta'eef jecha keellummaan buloon angarsiisu tun. Magariisatti fakkaatte jechuudha. Kanaafuu keeloo sadiin irraa buluma saniin jijjiire. Maal jechuun badala eega urjii san didan anis kana jijjiire haa didani. Maaliif magariisummaa sanirra hawaasummaa keenyaatu irra jabdu. Kana hunda rabbiin nuufi uume. Dachii tana magariisummaa isiiti ilaa hanga albuudaa isiiti waaqni nuufi uume jechuudha. Akkasuma akkasiin dachii kanarra nuutu irra jago akka amaaraa fi tigree fi hundinuu kanatti ilmi namaa isaan biratti rakisha ta'ee ilma namaa hanga ammaan tanaa dachiirraa gabaabsaa dachii tana to'annaa takkaawu dhuunfaa isaanii jalatti oolchan kanaa miti dubbiin akkasii miti ilma namaa ka dachii tanarra jiruutu dachii tanarra jaba jaalatanuu jibbanuu ilmi namaa dachii tanarra jaba. Malee ilma namaa dachii kanarraa gabaabsaa biyya kana dhuunfaa keenya jalatti oolchina jechuun tun yoo isaan baase bara 15 hin jiru kana qofa. Goda seenan hin qaban. Warri rakkana godhatu. Amaartichi tokko isaatirra taa'eeti Johaar Mahammad Haanuu jedhamu isaatirra taa'ee. Ibidda irra taa'ee jechuudha. Inumaa dandeenye leenca ta'ee jechuudha. Siigalee Johaar Mahammad jechuun ammoo ilma Oromoo ilma Oromiyaati. Biittiin irra taa'ee irra falmatu biyya Oromoo Oromiyaa irratti akkasuma akkasii miti. Hawaasa isaati irratti taa'anii Haanuu hidhamuu jiran hidhamee mire. Amma Haanuu ajjeefamu waa jiran illee dura Haanuu hidhamuudha. Ammoo nuwaa ajjeefamu waa jaalla. Maaluma biyya kana keessaa godhanuu wantaniin bargaafi gaafadhu. Biitti tun Gondarii hin taane Gondar yoo uummata Gondarii inni haqa kaasu taate dhugaadha mirga isaaniiti. Namni inni hirriba kaasaa jiru ilmaan Oromooti hawaasa Oromooti akkasuma akkasii. Kanaafuu aboofa jaalatanuu jibbanuu ammaan kanaan booda adabachuu malee wanni takka wanni isaan baasu hin jiru. Haasawaa kanaa jalqabatee. Finfinnee keessatti amartii tokko amma keetu mataa sun jee deebisaan ta'e maal. Ajaa'ibumaa bara. Keetu mataa sun jee. Iddaan an amartichi tokko Finfinnee keessatti an keetu mataa takkaawu eessaa dhufte an juuni amartichi Finfinnee keessatti keetu mataa an Oromtichaan jaa bara. Mee dubbii diddeewu bara ma dubbii diddeewu. Haa caaluu hundeessaadha. Rabbi itti araaramu yeroo akkanatti isa laalu dhuguma rabbiitti burusilii malee nama biroo natti hin fakkaatu. Burusilii malee footoo isaatii fi footoo Haacaaluu hundee isaatiin akkana wal bira isinii fidee ilma Oromooti beeka san ilma Chaayinaati akkasuma akkasii akkana wal bira isinii fidee Haacaaluu fi burusilii jechuun akka tokko taate isin garsiisa. Garuu maal gootaniif humaa? Madamne bari isaa
garo xaram ni galendee bu male adalu ma sha Allah rabbi mu'min akase di fama me xara ga fitin ta la ma da jena anga ma makaisi ti fi alaba sirati wa naso juru makaisi juratu wali galle akasma alaba isin akama shakila gabdus nu wale jirechu alaba isin bifti bijana qayitu nu fintane akama shakila gabdu Abiti tadi. Amarik.